Keenya galmee seenaa torban kanaatiin galmee goota Oromoo Arsii Leenjisoo Diggaa ilaalleerra. Nu waliin turaa. Uummata Oromoo biratti barri 1880 akka lakkoofsa Itoophiyaa bara hamtuu godaannisa yoomuu hin dagatamne keessummeessee darbedha. Keessumaa Oromoo Arsiif immoo madaa ciqileeti. Falmii fincila diddaa garbummaa addummaan uummata Oromoo Arsiirra humnaa koloneeffataa Minilik gidduutti waraana lubbuu namoota hedduu galaafateetu bar-dhibbee tokkoo ol dura gaggeeffame. Akka galmeen seenaa jalqaba bara 1880moota keessa ta'e himutti, waraana koloneeffannaa Minilik Oromoo Arsii humnaan qabachuuf gaggeesseen gootni Oromoo Arsii maatii jireenya gadi aanaa jiraachaa turan keessaa kan argame adeemsa fincila diddaa garbummaa sana keessatti namoota gootummaan hawaasa keessaa yaadannoo bara baraa qaban keessaa Leenjisoo Diigaa isaan tokkodha. Akka galmeen seenaa Leenjisoo Diigaa addeessutti, ijoollummaa isaatti abbaa isaa du'aan waan dhabeef yeroo dargaggummaa isaa jireenya rakkisaa ta'e keessa darbe. Akka aadaa Oromoo Arsiitti wasiilli Leenjisoo dirqama maatii obboleessa isaa gargaaruuf jiraachisuu kan irraa eegamu yoo ta'es, kana gochuu garuu hin dandeenye. Leenjisoonis maatiif hortii abbaa isaa dhiisee gara gosa haadha isaatii Abeetii jedhamutti qajeele. Quuqqaa garaa isaa jirus ibsachuuf yeroof haala mijataa eegaa ture. Umurii dargaggummaa isaatti leenca ajjeesee hanga miseensonni gosa Kolloobaa argamanitti hin geeraru jechuun kan dide Leenjisoo Diigaa, akkuma miseensonni gosa Arsii Koloobaa dhufanitti quuqqaa garaa isaa akkana jechuun geerarsa beekamaa kanaan ibsate. Akka galmeen seenaa Leenjisoo Diigaa ibsutti. Kolloobni gadi gatee Abeeniin guddifatee waan boru biyyaaf ta'u, waan boru Arsiif ta'u Leenjisoon har'uma mul'ifatee geerarsa quuqqaa garaa isaa keessa jiruuf yoo roorroon dhuftus abdii Oromoo Arsii fi biyyaa ta'uusaa gaafuma sana ibsate. Goota Waaqatu namaa laata. Leenjisoon kaayyoo lama jala sararee akka kaa'e seenaan ni hima. Jaalalaa fi kabaja gosa Arsii hundumaa biratti argachuuf nama morkaa ta'uusaa, akkasumas gara fuula duraatti Arsii hogganuuf dandeettii gahaa nama qabu ta'uusaa mirkaneeffateera. Amma yeroon Leenjisoon waadaa isaa itti eeguuf mirkaneessu dhufeera. Bara akka lakkoofsa Itoophiyaa 1880moota keessa. Humni waraana Minilik duula uummata Arsii irratti gaggeessuuf yeroo imala eegaledha. Uummanni Arsii cal jedhee hin teenye. Gootota isaa mara diina itti dhufaa jiru kanatti hiriirsee bara 1882 akka lakkoofsa Itoophiyaatti Leenjisoon fincila diddaa gabrummaadhaan waraana Minilik haalaan qindaa'e irratti bobbaasuudhaan kutannoo isaa agarsiise. Kanaanis waraanni Minilik yeroo dheeraaf tulluu Cilaalootti siquun dadhabee duubatti akka baqatu taasisaa akka ture galmeen seenaa ni rageessa. Kana qofaa miti. Leenjisoo Diigaa gosa Arsii faffaca'anii jiran irraa miidhaa ga'uu danda'u dursee hubachuun adda gurguddoo sadii qondeessuun isa keessaa tokko kan ta'e adda Caancoo jedhamu hogganuun humna waraanaa Minilik si'a lammataaf Doddota bakka jedhamutti dahoo godhachuun ummata Arsii loluuf kan ba'e irratti bobba'uun waraana Minilik barichaa hanga Moojootti duubatti akka deebi'u akka godhaniifi Minilik mataansaa hamma xiqqoof du'arraa akka oole galmeen seenaa fincila diddaa garbummaa barichaa goota kanaan hogganamaa ture ni addeessa. Kanaan kan hin dhaabbanne dibbee guddicha moototaa Nagaariit jedhamu booji'uun bakka amma magaalaa Dheeraa jedhamutti geeffamuun uummanni Arsii injifannoo isaa sirna ho'aadhaan kabajateera. Sirna kabajichaa irrattis waraana fincila diddaa garbummaa barichaa hanga dhumaatti akka itti fufsiisu waadaa waliif seene. Leenjisoonis onnee guutuudhaan hogganaa fincilichaa ta'uun itti fufe. Bakka jireenya Leenjisoo Diiggaa Doddotaa haa ta'u malee naannolee Arsii garaa garaatti imaluun aarsaa gurguddaa kaffaleera. Kanaafis Doddota biyya dhiiraa jedhanii akka waaman taasiseera. Walumaa galatti waraanni kun marsaa adda addaa sadii kan dabarse yoo ta'u, waraanni Minilik marsaa sadaniinuu injifatamee deebi'eera. Haa ta'u malee horii fi bushaayee hedduu jalaa saameera. Bushaayee kana deebisuufis. Ciisee kan hin bulle Leenjisoo Diigaa, keessumaa waraana hamaa marsaa sadaffaan humna jabeeffatee kan dura dhaabbachuun horii tokko utuu hin fuusisiin meeshaan waraanaa isaanii barbadaa'ee qaanii guddaatiin waraana Miniliik gara Inxooxxoo yookaan riqicha Xiixaatti akka deebi'u taasisuu isaanii barreessitoonni seenaa hedduun barreessaniiru. Waraana kana boodas beekamtiin Leenjisoo Diigaa Arsii keessatti haala guddaan dabale. Kunis mallattoo fincila diddaa garbummaa, mallattoo kabajaafi birmadummaa Oromoo ta'ee fudhatame. Kanarraa ka'uudhaan Minilikiif Raas Daargeen karaa danda'ame hundumaan Leenjisoo qabuuf carraaquu eegalan. Bifuma walfakkaatuun Leenjisoonis Minilikiin qabuuf yookaan ajjeesuuf fedha guddaa qabaachuun yaalii taasise. Si'a sadi ol hanga xiqqoof jalaa miliqeera. Akka barreessitoonni seenaa ibsanitti. Haa ta'u malee bara 1886 keessa waraanni Arsii mo'amuusaarraa kan ka'e Minilikiin qabuun yookaan ajjeesuun hedduu ulfaataa ta'e. Bara 1887 Leenjisoon Minilikiif harka kenne. Kunis sababoota lamarraa kan ka'e akka ta'e seenaan ni ibsa. Sababni inni duraa waraana yeroo dheeraaf adeemsifame kanaan humnaafi leecalloo waraana ittiin gaggeessan dhabuufi inni lammaffaan ammoo yakka harka muraaf harma muraan ummata Arsii irratti ga'u dhabamsiisuuf akka ta'e dubbatama. Akka yaadame yoo ta'uu baates bifuma kanaan ture gootni sabaa Leenjisoo Diigaa mallattoo birmadummaafi ciminaa ta'uun faarsamaa kan jiraatu. Harka Leenjisoo, miilla Leenjisoo, ija Leenjisoo jedhamuun jechoota ulaagaa ciminaaf gootummaa ta'anii keessoo ummata Arsii keessatti qabatamaan kan faarfaman. Innis diddaa sirna gabroomfataa irratti agarsiise kanaan kudhaama dhaloota egeree ta'uu akka danda'e galmeen seenaa goota kanaa ragaadha. Nutis daawwattoota keenya kabajamoo galmee seenaa goota Arsii Leenjisoo Diigaa kanumaan goolabne. Torban seenaa birootiin deebina. Hanga sanatti torban nagaa isiniif haa ta'u. Qophii keenya galmee seenaa torban kanaatiin galmee goota Oromoo Arsii Leenjisoo Diigaa ilaalleerra. Nu waliin turaa. Uummata Oromoo biratti barri 1880 akka lakkoofsa Itoophiyaa bara hamtuu godaannisa yoomuu hin dagatamne keessummeessee darbedha. Keessumaa Oromoo Arsiif immoo.